Wudidiree karaa see gaar nahu jedhu namoonni baay'een namoota baay'eef immoo kun maal jechuu akka ta'e hin galuufi. Kana jechuun dorgommiin koo mataa koo waliin jechuudha. Afaan Oromootti sinii keessanitti qofa osoo hin taane maal jechuu akka ta'e sinitti mu barbaadeen. Kana jechuun hiika guddaa kan of keessaa qabudha. Namoonni baay'een gaafa jiraannu namoota naannoo keenya jiran waliin wal dorgomna. Abeluun akkas godhateera anis akkas godhachuun qaba. Ebeluun makiinaa gaarii waan bitateef anis makiinaa gaarii bitachuun qaba. Ebeluun mana ijaarrateera anis mana ijaarrachuun qaba. Ebeluun gaa'ela godhateera anis gaa'ela godhachuun qaba. Jenneeti namoota wajjin osoo wal dorgomnu jireenya keenya eenyummaa keenya keessa keenya wanta jiru osoo hin jiraatin yeroo dheeraa ofitti gumna. Kun ta'uu hin qabu. Dorgommiin keenya mataa keenya wajjin ta'uu qaba. Akkamiin mataa keenya faana wal dorgomna yoo jettan immoo dorgommiin keenya kaleessa keenya faana ta'uu qaba. Kaleessa maalirran ture? Har'oo maalirran jira? Boor immoo maalirra gahuun qaba jennee mataa keenya faana wal dorgomuu qabna. Kun dhaamsa koo guyyaa har'aati. Horaa bulaa deebanaa.